Makii yaada makiin finfinnee dhaqee interview yuutuubii booda kana laal kakatte. Okay okay. Isti iji kee akkas godhini. Bu'ee dhufaa na rabbataa Bisichitii keessa jiraan. Akui Maalidha iji kee? hamtuun si dhufte anaan aalitti toreentu si boochisa. Adamaate lubbu habiibti. Aboo an jaartii sadaffaa Eenyu si barbaadataa boochisa? jikichikii lubbu baay'isina. Amma maa teettan moo gurguddii jiran. Deemii Ati raachuun gadda gadda keessaa yoom baata inshallah raachuun gadda keessaa yoom baataati. Gadda maalii? Gaddaa jirtaa barra akka gaddite jirtaa. Araani gadda keessa hin jiru. Maa abbasaacaa mucaan? Mucaa kooti hin jenne? Raachuu. Wayya. Mataan si jalaa yaa gurbaa. Haati haadhoo kun sitti hazooreera. Chiikiin sitti baay'attee sitti hazooreera. Ani haasa'uu hin qabu. Waa adda jedhu. Ani bar goota. Qixaatii kiyya dagoo atama kaasni reeddii harki. Ati baatee neetworkii hin qabdu subhaanallah. Amma haadha Dhageeffadhu. haadha faatee neetworkii sirreeffadhu. Dhageeffadhu gurbaa Neetworkii coggarraa hin godhini. Qoyme doktor. Soddaa kee kan fuula coggarraa godhee Walii haasoftan haasofsiisan. Ani jalqaba irratti dhiironni keenya na kabajuu danda'uu qabdan. Callistee fissis fissis na jala hin jahin. Keessattuu warri Akkas siingilii. akkasuu nama kabachiisa. Dhageeffadhu. Oromoo maqaa Oromoo hin nyaatini. Oromoon meeshaa qaba. Meeshaa ofii bakka argatti rasaasaan deemu itti fayyadaman deema malee. Si gala. Koorsii fudhata. Ani dhiifama. Atamma sa'a kanatti gaafa baasuu malee muus hin hafne gaafa gaafa baaste immoo biyyatti seenta. Koomentiin cufina abbu'aan ummati koomentiin olaan cufina. Dhiifama naa godhiitii namatti daarii isaa irratti wasallatu. Koomentii kana abbaan barbaade afaan himi barbaadu hudduu abaruun abaaraasii bee. Way arraba way wallaalle abaarsan ofirraa ollaa jechuufi. Hojiin onaa ennaa koomentii isa naa wayya abbo nuti tare. Guys, double tap double tap naa godha. Ani dhiirri mataan isa dhaabaa jechuun goonni waa takka hin sodaanne. Reediin maal fallisaa bakka Guys, lawri tokko tokko. Sabiin bu'eeraami. Gaddaa Oromoo. Ani waan gaxxamaa jiru hin qabu amma. Giximii sakaleessaa yeroo tokko irra naa deebi'i. Salphina jalaa nu baasaa ka akkanattu diina horanne. Salphina keessa jirra jira. Salphina keessaa nu baasa. Uff yaa rabbii kiyya ani ofiillee kan taasisin qixaatii isaa arguun barbaadu ani. Maaloo maaloo wal qarqaaraa waan qabdaniin wal qarqaaraa. Hizbii keenya. Obboleessa kee. Yaa. Bees Ibsa diivar muudii qabataa jiru. Obboleessa jechuun yoom dhaloota qofa. Obboleetti jechuun yoom dhaloota qofa. Taap taap godhaa iyyee isinii fida. Nama isin barbaaddan isinii fida. Taap taap godhaa dur. Kabbisu. Timing guys. Billaa galee kuma kan nyaatamne sa'aatti. Salphina keessa jira mushurraan keessan. Salphina keessa jira. Eebannes fi keenya waa dabala. Daddabala. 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 Komentiin guutuun wal fakkaata. Maal daraachii hin dhageenye wallahi. Maakii argina guys. Maakiin hin jirtu. Baat. Hin jirti. Gadaa ko. Nama biraa bira deemuun ooltu bakka. Qaabil jaamal deema. Maal taateetti samuuna kana garuu mucaan nagaa. Ana bahee fidaa qoy. Bahee fidee deebi'a. Akkasitti malee hin dhuftu. Way aniin kun si aniin kun fireeshiidha keessaa kutee oole liivii guutu. Intee maa abbasaa? Maa abbasaa Maa rakkoon jiru maa. Birrii ergi kaa. Namni gisee birrii fixatee taphataa bar. Nan ergaa. Dolaara? Birruma Itoophiyaa ergi. Ani arguu dadhabe wal arguu dadhabne bar. Wal arguu dadhabne. Anis daandii kana takataattalee nan dhufa Oromoo koo jedhi jilbifadhootiin Oromoo aadaa galiif. Kai ምንም ሌላ ቅጣት የለም፣ አማራጭ የለውም። Dubartii irratti dubartii dabaluun Kai anaan hin darrabu. daandii gooticha keetti akka qabattu uummata kana fuuldura jilbifadhu aadaa seen warra addaa. Dura goddanyaa Iddoo asliinis akkas jedhu qaba. Asliinis akkas jedhu qaba. Asliinis akkas jedhu qaba. Haati faatee jaalalli isiitti. Tapha kana waan akka taasisee tadiisa kan jedhu. Kai Si soddaa duratti soddaan xinneessi xiqqaadha. Ani maal barraachuun soddaa doktoraati. Sodaatiin sodaatiin anatu obboleetti anas duuka jira. Ulfina dhiirri qabdu horadhu jechaan jira. Ulfina dhiirri qabdu. Dhiira dhiira shattatii. Kai Raachuu yoo taate barta waaqila shamarran Oromoo biraa miti shamarran Hindii birattu urgaadha hin shattatan. Shattatu kanaaf kanaaf Bank account number kee na ergi asli. Daggami tokko sadii daggami. Raachuu yoo ta'e bar asii miti Hindi dhayxee yoo Hindi keessa deddeemte in urgaaya bar shamarranirra fooliin isaa. Ajaa'iba. Garmaamu tola foon haadha ko. Ay! Ay soddaa qilleedhaan anuma cal jedhee si arrabsa. Maal urgoofti? Maal urgoofti? Wanti isiin urgoofti jiru. Maal urgoofti raachuun? Hin urgooftu raachuun. Amma girrigirri Maali waan ofii kaleessa giximii naa gattamaan turre adda daandii Har'aan si dabaree gaafa radii argitu. Kiyya kiyya kanatti urgoofte malee radaa hunda urgoofte jedhama ree kana urgoofte. Maali kaleessa giximii naa gattamaan turre yemmuu reedii argitu jijjiiramte qashti. Takka giximee si hin gattamne siin gisee tokko tokko hin jiraa. Akka ati haamileen si hin cabneef jecha wantoota adda addaa koorsii si kennaa turte baay'isee dhaggeeffachaa ture. Dhiirri kenna jaalala baay'ee badaa hin beeku. Taabbii godhaa Ganama keessan taabisee. Waa'ee jaalalaa eegsiin qotuu sitti hin beeku. Haala wasaalan min firiidhaan itti amanna. Reedii ati meeqa fuutaa kudha tokkoon. Adabbii kee korma biifa. Adabbii Inni kee deeman adabbii fudhatu hidhe. adabi adabi adabi. Kai fudhadha filannoo qabu gurbaa. Inni adabbiin filannoo hin qabne hin jiru. Adabbiin sadii bara atillee faaraan ta'in kan adabbiin sadii. Waan bareeda kennee baran yookaan itti haardii itti godhe jechuun soddaa keeti beektaan immootu hiriyaa keeti. Korma biifa. Kanallee soddaa waan soddaa hiriyaa. Ayyee adabbii lammaffaa raachuu. Ni gurra sodaatu korma jalmiin nana yaatu. Ililli jaagaa. Ililli erga. Lachuuyyuu. Asliin raachuun illee. Ay anaaf Jara asliin lammaffaa wanti kiskisiin manaa keenya irratti. Asliin abbaa manaa nama guddaadha. Guys, double. Dalkasakkasee Oromoo koo. Eeshi. Dalkasakkaseen siyaasaa ta'e waan ani dalage likiskisummaadha. Likiskisummaadha maqaa biraan qabu dhiifama saba koo. Likiskisiin sii deem warra adda. Xiyyataan. Wanti nani godhe maqaa biraan qabu likiskisummaadha. Saba koo dhiifame. Qilleetaan. Tillik nama guddaadha akkana jetti rabbi ijoollee amma ijoollee safuu hin beekne. Dhuguma dhuguma likiskisummaadha. Dhugaadha kun itti walii galla. Sirri Abbaa qabsaa yaadu. Likiskisummaadha. Akkas jedha Raasiyaayyuu ani hiriyaa koo nan beeka. Ani hiriyaa koo nan beeka. Daba guddaa argina. Daba guddaa argina. Hiriyaa koo nan beeka. Dok, intina maannoo raache dabbaa jedhime dabaa jedha gisee hunda liifirra taa'ee mataan keessee adabu. Ay ani jecha likiskisii akkasii hin beeku. Kai qaxxaanam. Dabbaa jechuun bar daalleedha. Daallee eenyu jibba dhiirri sheeppii jibbu jira. Adabbii fudhu fa'i goota kun. Adabbii fudhu. Adabbii sadi tarreessi. Adabbii tokkomaa inni. Sadiitti biraachu. Qilleexaammin kun maal amma ijaa oole? Lammaffaa deemitii mataa keetiin dhaabbadhu. Deemi. Abo mushurraa mataa hin dhaabin tuni 1000 nama ta'e mataan dhaabadhu minaa hin jetti anuu ka 20,000 isin moyonnoo hin jenne. Warra adda. Homaa rakkoo qabu dha. Lukuuwwan akka kana 100,000 nuuf. Shaaworii isin galchaan 1000 isin mo'ee dhiisa. Kabaja ofirra qaba. Homaa rakkoo qabu. Adabbii sadaffaa. Ayyee. Adabbii sadaffaa ummaa fi Ayyee. ummaa biroo fidda. Adabbii sadaffaa. Walitti hin qabnu haadhi. Eh? Haadhi walitti hin qabnu. Maaliif? Wal arguu hin dandeenyu jechuudha. Yaani tiktookiin gisee tokko tokko nama argisiisni wal arguu hin dandeenyu asirratti. Block ol gootanii moo? No, block miti. Serious, block osoo hin ta'in game irratti wal arguu hin dandeenyu. Maal irratti malee? Adabbii sadaffaa jijjiir. Maaliif ishee fidi nuti ishee Gaafa barbaadna? rakkoo argu. Ari'amteetta moo manaan ta'e qoy? Aboo jara tana tapha takka qofa narraa qabtaa akka Abaaboo jahaan bu'is. Manaan Kooma jira amma nama takka hin jiru kan sa'aatiin kun sa'aatii. Jaarsi yaa Waaqayyo immoo akkas nama hin salphisiin. Lama barbaaddee baatee tokkoyyuu bakka kophaa rafuu jammarte. Obboleessi yeroo taraansi maal godhi? Social media irra jira amma isbiin keenya ragaa jira. Guys, tap godha. Guys, tap godha. Qurxummii takka argannaan hin moona. Radiiko. Ale. አይ የቆጡን አውርድ ብላ ቢቷን ጣለች። አከምታን ያለው Akkasii miti goota ko. Timingiin haa eegaa. Hojiin agarsiisa. Gurraacha. Kolaa gurraacha. Afaan qofaani? Afaan qofaani? Hojiin argisiisuu qabdan malee. Afaaniin miti hojiin argisiisuu qabna jechuudha. በሆጂ ነው ምናምነው። Yeroon yeroo teknooloojiiti yeroo hojiin agarsiisan. እንቀጠዋለን በቃ እንቀጠዋለን እንቀጠዋለን ይቀጣ ጉሬ እኮ ጉሬ Leesina wallahi. Tap tap illee dangutina. Warri tap tapii bareeda jirta. Seenaa kana Haadha firoo profile taata warra comment jedhe adabbii Ayyee. lammaffaa Tap tap godha. Adabbii lammaffaa, adabbii lammaffaa shower seenta. Adabbii sadaffaa, adabbii sadaffaa Showeriin bar 20,000 oole. 20,000 Waa firoo profile kaata qixaatu. Ayyee tokko. Lammaffaa shower seenta. Shower shower miti shower waliigaltee hin qabnu naafsi miira keessa bahee goota ko. Tap tap godha guys. Tap tap godha. Hin beeku. Jettee torbaan kana keessa jaartii sadaffaa fuutee nu garsiisa. Fuudha jettee 11 fuudha jettee. Egaa baratte mina. Shakkii takka hin godhin. Waldaa hin fuudha. Adabbii sadaffaa, adabbii sadaffaa shamarran keenya isin masaanuu feetanii karaa badaa dhiira irratti banuu kiyyaaf dhiifama jetta jilbeeffatte. Tap tap godha guys. Maal yaade? Aga torbaan irraa. Tap tap godha guys. Miskiina keessan kana. Isinii galte? Harkaan tap tap godha taasaan silaa tap tap hin gootani. Hai doktora. Hiriyyummaan beeku bar gurbaan kun waan inni bade sareedha. Saree. Akkuma saree namaan jedhu san sareedha. Hiriyyummaan beeku. Amma kun sila gurbaan kun hiriyaa kiyya. Miskiin amma argitanii midhaan gadda na salphise amma ergatanii ijoolleen iddoo gurguddaa akkatti bilbilaan hasaana gooti. Baarree gabayaa fi bane waan barbaadu argata. Gabayaan barbaadu ani. Ana haasa nafar miskiin gabayaan barbaadu ani. Amma akkatti jaartii haaraa ol fuunallee hundaanuu akkatti wal lolaa jira. Maaliif jennaan ijoolleen barreessituu fi tamiskoola gootoon dudduun isii kun gaara fakkaata warabboo subhaana wa ta'ala. Barabboo erga gaafaniisi dhalaan natti barreessitu wayitaan profile kan seenee ilaalu. Dabbaan isii kun gaara Taanzaaniyaa ka amma dhiyoo kana Jawaar deeme san fakkaata. Laaleetu maqaa. Ah, garan na gubate. Tap tap godha Riskii guys. bane waan. Dhugaadha bar dhugaa baana. Oo isin argisiisa. Garuu suuraa nama argisiisuun hin ta'u. Gaazexaa chat kiyya isin agarsiisa. Hin ta'u. Iccitiidha. Silaa jaartii kiyya. Faayis kiyya waraatii sadi. Yookaan onnee takka. Haaji Aadaam fa'aa nuti jettee Arraba waan hin beekne itti fakkaachuun mala beekta. Ani arraban beeka. Akkuma nama qabiitu arrabas beeka. Kabajas beeka. Waleekum salaam warahmatullah. Waan hundaan beeka. Siigale? Garuu hadhaa Bakka goota koo miira keessa. Dhageen nama aarra. Dhageen nama aarsu. Miira keessaa baay'ee bakka goota koo. Miira keessaa. Laala argisiisuu qabda uummata hoolaa mataa hin qabne takka takka jechuudha. Bees jaraatillee. Arraba waan hin beekne. Laala koi koi kabajaan hin ta'u uummata kana uummata hoolaa kana. Maali akkatti nama arrasu? Dhaaba. Nama takka biloo hin godhina. Wallaahi wabillah. Nama tokko. Tokko jasaa biloo hin godhina. Tokko biloo hin godhina. Gaajuu. Akkam ta'e beektaa doktor? Namni keenya bakka reediin arraba hin beeku deemnee hadhaa achitti bulgaafanna jedhaniituma afaan banuu dhufan. Eegalee? Ani immoo xiqqoo arrabni maal akka ta'e agarsiisuuf malee amma aaree minaa asitti hin fakkaatin an arrabni nan aarsan. Odoo arrabni na aarse sammuu nan aarsa garuu hadhaan maal akka ta'e isinitti agarsiisu argite hangi nama dabbaru. Arrabni gisee asii achi nama arrabta haga nama dabbaru. Fakkeenyaaf dinqisiifattoonni kiyya mee ilaala warri na dinqisiifattan. Yoo wayita asii achi nama arrabsitu hanga arrabni nama jibbisiisu ilaala. Hagan isinitti argisiisu malee an danda'a arraba qabaadhe diinatan mi'ooti fi biloogiin huddutti isin darba. Ni gara. Wallaahi. Bakka goota koo. Laalaaru hadhaa hadhaa ana asii achi yoo deebi'u haga nama tokko itti agarsiisudha. Malee fuudhee ani huddutti isaan haashaanuudhaaf hinaafanii qoy. Dubartiin dhugaadha yookaan yookaan wannoo kana jibbiti ta'a maali masaanuu jibbuu dandeessi yookaan immoo miirri dubartummaa itti dhaga'uu danda'a. Dhiirri garuu maal barbaadetti geedha gee yoo taate kooti feestaala filadhuu sitti rakkaba. Yamna mitnaaga. Reedii koo baadhee dhugaa qabanne osoo inni takkaan fuudhee ati lamaa sadi fuudhaa jirta hin hinaafanne. Yoo Ati nama fuudhatu. yoo qunxurroo isaan dalagine reediin dhadhee kaasafi ani maaliif hin fuune maal isaan godhu? Meeshaa irratti doome dubartii bootaan ta'e ani maal isaan Jana godhu? jana zabanaa kana afaan wallaala reedii koo sanii mi dalaguuf dalaguu dhabuu osoo jana jana zabanaa kana afaan wallaala. Jana jana zabanaa kana afaan wallaala. Gisee ati mana cufattee jana jettu jarri asii taaftaaf nu goraa oolan gisee kamsaa qabatanii jana jana ati beera jalaa fitte. Wallahi akka dhiiratu nagaa raba dubartiin nan aarsitu. Ka dhiiratu nagaa raba. Afaan isaa boottii godhee fanna afaan bana ban dubartiin dhugaa qabdi dubartiin na arrabsa warri shamarranii eeyyama isinii kenna. Na arrabsa warri shamarranii mirga guutuu isinii kenna. Dhiirri garuu hin qaanfattu. Ajaa'iba! Bakka miira keessaa baay'ee gootan. Dhiirri akkanaa dhiira akkamiiti beektaa? Dhiira bobaa ofii hin dhiqanne ajaa'ibaa. Dhiira argitee qaama ofii seeraan hin dhiqanne kan wayita dubartiin bira geettu shurufkaan isaa badetti nama darbu. Dubartiin irraa deessitee deessitee akka waan warra akka reedii fa'aa harkaa fudhatee akka waan reediin dhalaa wayii harkaa fudhatee fa'aa gubata. Obboleessa kiyya dhiqa tottoli babbareedi dhalaan ofiis jala deemti. Wallaahi. Miliqimee doktoritti himaa.